Animo waa tokko isinitti wanta tokko amma hin gadda ijoollee way raachuunis shawaadha jedhanii suura koo galabbataniidhaan waan kana raasa'uuf miti ilaa waa tokko suura koo galabbataa rakkoo hin qabu garuu raachuun shawaadha naan hin jedhina ani tiriidantii Oromooti silxaana kan akka Oromummaarra akka garna buusuu hin barbaadan maaliif seetan silxaana anaaf silxaana kooti silxaana koo waan hin barbaadduuf intini shawaadha namnaan hin jedhin galabbataa yeroo barbaadanitti garuu yeroo galabbattan kan shawaati kan intini teettanii saawun kan Oromoo tiriidantii Oromoo galabbatni jedhaati galabbata ani tiriidantii immoo kana magaalaa Ambootiin fudhadhe miti baay'ee tiriidantummaa kan Oromiyaa guuturraa irratti mari'ataniitu naa kenname tiriidantummaa kan Oromiyaa guutuun naa kenna iddoo barbaadde iddoo fudhadheeti deemiti Oromiyaa guuturra zooriiti asarrasamu hedhiiti dubbisiiti sarrasi abbaa gadaa naa kennanaaf tiriidantummaa ummata shawaa naan kennine ummata wallaggaa naan kennine ummata arsii naan kennine walumatti naa kennine kanaaf intini amma chaachaatee silxaana koo irraa na buusuuf hin hojjetin haa dhokko ani silxaana koo baay'een jaalladha akkuma nuuf jaalladhuun silxaana jaalladha baay'ee tiriidantummaa kanan isin gorsu kan tokkummaan Oromoo diigamaa jira isa kaleessarraa baay'ee laafaa dhufe tokkummaan Oromoo yeroo diigamu ani keessaa harka qaba jedhaati hundumti keessan of gaafadha of ilaalaa harka qabdu taanaan keessaa harka keessan deeffadha booda gaabbitu waanuma akka sabaatti taanu argitanii hin gaabbitu hundumti keessan booda dhugaa rabbiin gaabbitu ani irra deddeebiin dubbadhu Oromoon yeroo tokko dubbata garuu gaabbitu hundumti keessan warra irra gandaa wal arrabsaa oltan dhugaa rabbiin gaabbitu guyyaa sana garuu waliin hin boonyu baay'ee qixan boonyu guyyaa sana gaafni guyyaa hamaa sun dhufee wanta gootan bu'aan gaafa guyyaatti bu'aatti lakkoofnu yeroo dhufu hundumti keenya dhugaan boonyu gaaf san at least ani harka keessaan qabuun jedha at least ani hin bo'u guyyaa san ani personally ani hin bo'u guyyaa san hin boos baay'ee chaansii amma arganne dhaloon duriin arganne akkasitti wal wajjin Oromoo jedhamee waamamuuf dhadhu'e Oromoon carraa nuti arganye namni biraan arganne isin immoo carraa kana dhaloonni bor dhufu akkan arganneef hojjechaa jirtu dhaloonni bor dhufu carraa kana akkan arganneef hojjechaa jirtu naa dhiisaa yoon balleessee na of galchaa dhiifam garmaamu tola ulfaadha waan na dhageessaniif amma warri deemtan deema ani nan sirbaa faamilii koo faanan taphadha. Urjii koo galatoomi giiftii koo si jaaladha dhugaa rabbii si jaaladha si. Indeemnedha. Yasminati family miti indeemnu maaltu bide. Anarama boqqolloo jala abbabeko anarama boqqolloo jala turte ma bittin nagoota gara abbabeko turte ma bittin nagoota gara akkatti kaachiisu yaa badhaane tufa abbabeko akkatti kaachiisu yaa abebe tufa garaan irraa faamte natti taate abbabeko garaan irraa faamte natti taate ishkeeke Bacho bilamba la base agarrado ababeko bacho bilamba la base agarrado laki jenansi tabase antalato ababeko laki jenansi tabase antalato anirrafuba kanisanana fini ababeko anirrafuba kanisanana fini yokiyatate konna birana fini ababeko yokiyatate konna birana fini anarama boqqolloo jala abbabeko anarama boqqolloo jala turte ma bittin nagoota gara abbabeko turte ma bittin nagoota gara akkatti kaachiisu yaa badhaane tufa abbabeko akkatti kaachiisu yaa abebe tufa garaan irraa faamte natti taate buda abbabe ishkeeke budaan jedhe ishkeeke ishkeeke de budaan jedhe maalan ta'e bas gaabi
tokko maal jedha gitimi kana keessatti taaddee maal eenyu fikirii naa kennaa bas gaabir wanti yaako taaddee minna akka oddoon jedhetti zafana sirba kana keessatti maal jedha maaltu jira seetan tokko iddoo tokkotti maal jedha seetan nannoo naanee rafa abba beekoo nannoo naanee rafa ansittu kusiita matanii too rafa abba beekoo ansittu kusiita matanii too rafa elaa inni kun bara muslim fonaadha kola yeroo hundana dhibe yeroo hundani isinitti intini ansin tuquu sitta maxxanee tura faayida taaddeen zika ila akkam seetan ama fakkeenyaaf isheen kanadhaa jennush isheen kanadhaa jennu ama fakkeenyaaf chiiki na wajjin buluun moogaa wajjin buluun garrafum ama fakkeenyaaf na isheen amma isheedhaa akkasin jedhaa garuu sin tuquu fakkaata ቲቂ እኮ ገለጥ አልበላሽ ምን አመጣ እንትን ጦጣቱ እንትን ዛፊ ወይ ረታይቱ አንበሳን እንዱፍ አቺ ጦጣን ጨሉም የት ይላልቲ አንበሳ ነይ ጦጣን ለምን ጀና ነይ አልበላሽም ጀና ጦጣን እሺ ያያ አንበሳ ግን አልበላሽ ምን አመጣ ሲርበ ታዴ ከሰ ጅረበር ጀሚላኩ ባይዜ ሲርበ ከነባየን መቃ ከነባየን ጃለደ ጀሚላ አልበላሽ ምን አመጣ ጅራ ሲርበ ጀሚላ ኮፎና ነክ እና ከሲኒ ሲንጀዳ ገርማሙ ቶለፎና ለከው ገርማሙ ቶለፎና አደከው ያሲኑ አንቴን ናቲን ሺኪቱ ከና ዲራፍ ከና ማነጽሪን ከኒቱ ናውሌኮ wambirano jedhu naatin dungadheeno lani dubartiin natti kennise I love you so much jetti Jamilaan inem Jamilaa kofoonaa dhaqo inboxi baay'een jaalladha kana akkasii kunoo koofiyyaa baay'ee Hacaaluun geerarsa kana kan barreesse yeroo Sumaaleerraa obboleonni keenya Harargee Sumaaleerraa baay'inaan buqqa'an sana hin deemna deemeetu akkasittiin fakkaannenne like bakka namumatu buqqaa'ee calum ilaalu deeme hiriyoota saafaana deeme wabii koo mangisti እና gaafa deemee laalu wanti jiru baay'ee nama naasisa akka inni eegeen miti wanti jiru baay'ee bakka namni baay'ee miidhameera namni baay'een tini ta'aa jira ijoolleen immoo jaartiin siqaayii keessa jirti na hinna akkas expecting on namni akkas baay'ee akka ta'een beeku na himboo'ee argitanitu taanaan interview isaa utuma bo'uu godhe Oromoon amma bakka kaleessa jirurra hin jiru Oromoon har'a bakka kaleessa jirurra hin jiru daangaan biyya kana gadi fageenyaan otoo qotamee lafee Oromoo taatu biyya kana eeguuf ba'a Oromoon har'a bakka kaleessa jiru hin jiru Oromoon hunduu har'a quba qaba har'a Wallaggaa jeestu Ambootu gumaa ba'a Arsii luka cabsitu Gujiitu okkolaa jechaa dubbata na edda kana wabiko edda kana dubbate achuma otoo bo'u like halkan guutuu taa'eetu barreessa walaloo milinee maadaraashitti godheesan halkan guutuu taa'eetu barreessenna asii warri mootummaa warri tiim lammaa jedhaman kun sagantaan jira boru sagantaa lammiif konsert jira borudha kootu jedhaniin Hacaaluun maqaa isaati afaan isaatiin dubbate laayiviidha darbaa jedheeni laayiviidha darbaa jennaan barreesseef fide na laayivii irrattidha geerar naan jettu meeka'ee taleeluree badi naan jettu meeka'ee qajeeluree ani maalan geerara anoo yaada yeelalaa dhiirri geerareen qufne hidhaa qillintoo jira dhiirri geerareen qufne hidhaa qaallittii jira dhiirri geerareen qufne hidhaa karchallee amboo jira anoo maalan geerara anoo yaada yeelala
Yeejoollee banneen rakaa, yeejoollee banneen rakaa, gurra abbaa ganneen rakaa. Oromoon maal godhere, maalis gochuu didere. Yaalle hamma dandeenyu, yaalle hamma dandeenyu, kana caala maal goonu, xinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbullu. Yaalle hamma dandeenyu, kana caala maal goonu, xinnaas gabbarree guddaa akka wajjin bubbullu. Obsuu waanuma jiru yaa qeerroo, obsuu waanuma jiru, obsini amma obsa. Erga sodaa fakkaate ka'een ishiitti cabsaa. Nan dhoowwinaa nan dhaqaa iddoo yartuun nu nyaatte amma isheen geessuun laalla. Akka lammuu nu nyaarre biyyootti ishii dabalaa. Yaa ijoolleen biyya kooti, yaa ijoolleen biyya kooti, hundumtuu naadhoo kooti, hundumtuu naadhoo kooti. Harargeen maccaa qarraan, Harargeen maccaa qarraan, tuulamni farda leenjisee, roorroon daangaa dabarraan, qeerroon falma murteesse. Harargeen maccaa qarraan, tuulamni farda leenjisee, roorroon daangaa dabarraan, qeerroon falma murteesse. Addaggeen safuun beektu yaa qeerroo, addaggeen safuun beektu, addarra dhaaban malee falmadhu qeerroosi. Abdii samaa yoomillee falmadhu qeerroosi, abdii sabaa yoomillee. Abdii sabaa yoomillee, abdii sabaa yoomillee. Oromoo koo yaabbaa daalee, Oromoo koo yaabbaa daamaa, yaabbaa daalee. Soori farda kee qopheessi, soori farda kee qopheessi. Eeboo kee qarii sororsi, gaachana fannoo irraa buusi. Roorroo didee sirra marse, maaliif duuta mana teesse? Oromoo koo yaabbaa daamaa, Oromoo koo yaabbaa daamaa, yaabbaa daalee, yaabbaa shaanqoo. Soori farda kee qopheessi, soori farda kee qopheessi. Eeboo kee qarii sororsi, gaachana fannoo irraa buusi. Roorroo didee sirra marse, maaliif duuta mana teesse? Alaa eegaa hin abjoon hin abjuun taane, kaafadhu farda kee loli. 4 kiiloofsitu aane, kaafadhu maccaa kee loli. 4 kiiloofsitu aane, kaafadhi bulloo kee loli. 4 kiiloofsitu aane, 4 kiiloofsitu aane, 4 kiiloofsitu aane. Maasangamaa lafan baatu, maasangamaa lafan baatu. Talbaa facaafatta taati, talbaa facaafatta taati. Tokko du'ee tokkoon taa'u, wal gaggalaafatta taati, wal gaggalaafatta taati. Eemoolee yaa garba ciisa, waan ofii maaltu gadhiisa. Eemoolee yaa garba ciisa, Oromiyaa maaltu gadhiisa. Kana gadhiitaa fi calleessan, ilma namaa qeerroo jabeessan. Oduu dharaa maaliif odeessan, saba qulqulluu maa xureessan. Eemoolee yaa garba ciisa, biyya ofii maaltu gadhiisa. Maarree, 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 maarree. Garmaamu tola. Hunduma keessan baay'een isin jaalladha dhugaa Rabbii. Hunduma keessan, hunduma keessan, hunduma keessan. Ani maatiin argadhe. Maatii jaalalaa, maatii jaalatamaa. As gubbaatti. Oromoo hundarraan wal baree as gubbaattan. Dhugaa Rabbii. Hunduma keessan baay'een isin jaalladha. Please, please dhiisaa. Bakka dhiisaa waan kana. Dhaga'uun qabnu. Dhaga'uun qabnu. Namuu wal arrabsuu dhaga'uun qabnu shi. Fuego. Intini udduusaa ashaangullitti ishee udduuraas. Kan koo garuu liyyuudha itti intinaan immoo. Foon haadha. Ni gaadhiisaa. Echi. Abduu Seeko. Girri kiyya. Akkam bas Gaabir. Next sila. You guys are giving me love. Foon haadha. Dhugaa Rabbii nan isin jaalladha. Dhugaa Rabbii. Like. One of like TikTokii baay'ee kanan jaalladhu ani. Bakkuma hundarraa namoota akkam baru naa godhe. Amma fakkeenyaaf kan maakii faan amma like maakii faan homaan qabnu garuu Harargee minaamin jedhamuunsaa raachuun Harargee irraa fuudhee galee yoona environmentii bareedaa uumnee bar environmentii bakka itti hundumti keessan dhuftanii bashannantan des mil ugaa I'm really proud of it. Ugaa Rabbi baay'een proud itti ta'a. Like amma fakkeenyaaf ani dura otoon Finfinneen dhufin namoota ganda biraarraa dhufan baay'een beekuun ture. Amma like asitti kontentii maakii faana qabnu
baay'ee das nama dhabar dhugaa rabbi like lamaan keenya afaan oromoo dubbannaa bareedaa ምናምን yeroon jedhu jira baani baka flirtan godha something like environment kun jira bar akkamit baka you guys become family bakkatti bashannanuuf dhufu nadabbaree oolee dhugaa rabbi nadabbareen ooleen yeroo live galu nadhiisa bakka environment kana jaalatanii la positive environment bakkatti oromoon jaalala walii ibsatu suura kan goof kan maakii gootanii jaalala sinuuf qabdanirra lais warra argee yeroo na argan soddaa keenya nuun jedhu bar eessayyuu yeroo na argan finfinnee keessatti warra argee yeroo na argan raachuu soddaa keenya naan jedhu kanatu nurraa eegama barnuti dhugaa rabbi ummata kana waan dandeenyuun akkaataa dandeenyeen ummata kana walitti fiduu baka wal gochu tokko akka really tokko amma dhugaa rabbi guyyaa tokko sodareetti ijoollee wayyaa argee na arganii raachuu koo soddaa keenya ምናምን akkas na godhan like waa wajjin guddanne fakkaanna bakka we became family stranger in tokko yeroo nama kanaan dura jimma deemeen ture arsii deemeen ture ijoollee haaraafan yeroo wal argu waan guyyaa sana na argan isaan ittiin fakkaata waanuma akka wajjin guddanne jimmatti amma jaalala isaan naa kennan like social media kun par otoo beekne bakkatti caalatti wal jaalannu bakkatti caalatti tokkummaa keenya tabsanu bakkatti caalatti differencii keenya illee waliif qooddannu bakkatti caalatti waan qabnu hundatti guddisnu ta'uu danda'a bar dhugaa rabbi maaliif amma akkam እንዴት ደስ እንደሚለኝ akkamitti akkanatti tolu bakka asliin arsiidha asliin soddaadhaan jedha asliin soddaa kootiin jedha maakiin immoo harargeedha maakiin immoo adhamanaadha እንግዲህ asliin arsiirraa ta'eetu abbaa maakiiti ani immoo shawaarraa ta'een immoo abbaa manaa maakiiti ilaalame positive nasii kana ilaala bareedu qalaalin bareedu ani dhufeen ganda hunduma tokko raadha manaa tokkoon barbaadaan jedha we need this kana gochuu dandeenya bar at least guys kana akkamitti dasnameen amma kun dhugaa rabbi yeroo ndaas dhufe ati mucaa koon fudhattu ati baalageedha naan jedhanni ani mooshetti moona abbaan kee likiskisiidha abbaan kee qilleetaanidha akkas godhan jedhaani achi moo ijoolleen arsii moo dhufanii raachuu koo maakii dhiiziitii nutti na beektu anaan xinnoo dubartoonni xinnoo ittiin beektu yaa maalaan isinitti maamite yaa yoo baay'ee dubbannees of dhidhiibuu ta'a na gaafatu baay'ee irraa na gaafatu baay'ees ganu kana haasa'uun oomaa ani beektu isinis maalaan isinitti himaa maalumaafuu garuu baka this is Canada agarsiisuu qabna like Canada guddisuu qabna Canada kan itti boonan Canada kan itti gammadan dhugaa rabbi Canada kan itti gammadan ana abdusee guyyaa tokko qaamaan argeen beeku abdusee natti tola itti meera dhugaa rabbi yeroo nama faana taphatu haasaansa dhugaa rabbi natti tola akkuma wajjin guddannetti ani yaasiinuu guyyaa tokko argeen beeku garraami nama ani namootan baay'ee jaalladhu asirraan argadhe bar dhugaa rabbi kolfuu qabna bar nuti bara akka sabaatti waggaa meeqan kolfine bara abdii koo foonaadha ko gaafa uummanni bar gaafa sabni biraa bara Addis Ababaa keessatti gixin mishit maal mishit diraamaa zafan jedhee bar wal kolfisiisaa wal bashannansiisaa oolu nuti bar qabsoodha karaa cufaa ollee bar amma yeroo arganne xinnoo moo kolfinee nu gandummaadhaan wal xallazuu jamarraa basgaabeer indabbaroo amma mudiin akkana xinnoo amma qammada kolfuu qabna bar amma dhafataa jechuu qabna bar amma sirriitti wal jaalachuu qabna bar otoo beekne bar yeroon kun yerootti jaalala keenya wal ibsinu waggaa meeqa wajjin qabsoofne bar wajjin duune bar dhugaa rabbi politikaan keenyas bakka yeroo xinnoo kolfuuf jennu lakki naataachuun hin kolfiin antinitti akkas namni do'ee boo'aa jedhamna ishii dammoo jennee wal qabannee immoo akkasuma boonammoo xinnoo immoo qo'istiin kolfinammoo yeroo lakki hin kolfiin naataachuun akkasitti akkas taane irra hundumti keessan boo'aa jedhamnammoo ammas immoo xinnoo boonyee immoo kolfuuf jennu naataachuun qo'e nu boosisaa ba'an bar alqisa waslaqqaashii baay'ee qabna bar dhugaa rabbi akka sabaatti wajjin boonyee wajjin kolfuu dadhabnaa qo'e yerootti kolfuu qabnutti dhugaa rabbi
waan baay'ee wajjin dabarsine bar qabsoorraan caalas wajjin boonye bar dhugaa rabbi wajjin baay'ee boonye bar siyaasa Oromoof jenne siyaasa boo'ichaa siyaasa akkas taane sana taane wenne boone bar waggaa meeqa wajjin boonye akkamitti wajjin kolfuu dadhabna dhugaa rabbi boonye bar wajjin amma moo yeroon kan irratti yeroo mootti wajjin kolfinu moo yerootti wajjin kolfinutti gandummaa jammartu amma basgaabira እሺ xinnoo moo kolfina qoy abdu seeko haadho ngaashi mangisti kiyya yerootti amma yerootti wal wajjin kolfinuudha bakka let's wajjin kolfina bakka dhugaa rabbi dhiisaa bakka intinaan kana jedhe isti dhiisaa harraa jalqabaati dhiisaa namni jedhe bakka jedhe darbe miti namni waan jedhe miti waan baay'ee waliin jenne miti waan baay'ee wal jenne irra miti namni waan jedhe bakka harra hunduma dhiisaati bakka hunduma namni jedhe bakka dhiisaa nama jibbitan buloo godhaati dhiisaa irraa goraa bakka in argina harraa jalqabnu bakka yeroon amma yerootti wajjin kolfinuudha malee yeroo wal boosisnu yeroo wal arrabsinu miti bakka har'a hundumti keessan dhiisaa dhugaa rabbi harraa jalqabnu me hundumti intinaa jedhe bakka akkasaa jennu isheen sammuun qabdu amma intinaan arrabsee yeroo isheen duruu sammuun qabdu otoo kana jalqabne isheen nama seetee sammuun qabdu bar isaamee waa'ee isheen barintiniidha minaan otoo akkas wal jennee bakka wal tuffannee dhiisu akkas godhaame maalu dhugaa rabbianii ummata fiqiree akka taatan nan beekaan foon haadha kunnanis hin beeka tokko amma laa maal jedhe siite Hacaaluu eenyuyyuu caaleedhamu amma namni kun lammummaa koo oromummaadha maqaansa Hacaaluu eenyu caaleedhamu amma nama kanaani in arrabsu amma fakkeenya bakka jechuun amma namni kun arrabsuufis gahaa miti maaliif akkaataan hubannaansaa amma sammuunsaa xiqqaadha jechuudha sinii galee amma otoon isaa arrabsees arrabsuun koo sammiidhu argitanii amma maaliif seetan arrabsamuufis namni arrabsamuufis gahaan taane jira baay'ee nama tokko qeequu namni waan arrabsamuufillee namni arrabsamuufillee gahaan taane jira baay'ee argitanii nama Oromoo ta'e afaan Oromoo dubbachaa waan akkasii jedhu akka fakkeenyaaf isin dubbadhe isinitti nama Oromoo ta'e afaan Oromoo dubbachaa Hacaaluun eenyu caalee yeroo isin jedhu nama kana arrabsuu yuun qabdu jechuudha lamin arrabsamuu fi gaamiti otoo akkasitti wal hubannee akkas walii goonee natti tola yaada keessan galaatii dubbadhaa foon haadha koo namni gastiin banne aniyyuu gastii banee har'a eeta abbaatu bakka ilaa yeroo galtan garuu waa tokkoon isinitti himu yeroo galtan intinaan akkas jedheeraa intinaan sana jedheeraa intinaan waan akkas godheef akkas ta'e namni tokko akkan hin jenne namni tokko ilaa bakka nangashu waa'ee darbee nangashu anan ishi wanti waa'ee darbee isii gastiraachuu anis bakka dubbii kana babal'isuu moo ta'a jedheen sodaadheera baay'ee gastii banuun dubbii kana ammas namni keenya iddoo baay'eetti akkas jedhamee banee akkas jedhamee galee namni fedhu bakka dhiisee ishee nataaf iqirtaa naa godhaa dhiifama naa godhaa isin hin dhiistan ani nan beeka namni tokko immoo ba'ee amma fakkeenyaaf namni tokko galee waan hamaa dubbata achi immoo nataaf bakka ani waa ajandaa kan irratti kanaa caala dubbachuun barbaadu yoo isinii galee isinii gala bakka yoo isinii galee isinii gala fiqirii nu wayya jaalala nu wayya tokkummaa keenya nu wayya isatti nu baasas isatti nu fayyadas yoo ta'u baate wal fixuuf wal wajjin dhumuuf jirra bakka ajandaan keenya har'a akka ammaatti yoo itti fufne wal fixnaa akka amma jirutti yoo fufne wal fixuuf jirra dhumuuf jirra akka sabaatti rakkoo hamaa keessa galuuf jirra
yoo waan kana dhiisne immoo waan gaariitti deemna. Ajandaan keenyaarraa kanadha. Kanarratti kana qabadha. Yes, of course we have to stand together it. Betiye, yes. This is what I'm talking about. Waan haasamu qabuun daasofti that's enough. Yeah. Dhugaa rabbiin say raga. Ani moo waa tokko isinitti hima. Wanta tokko amma hin gadda. Ijoollee way raachuunis shawaadha jedhanii suura koo galabbataniidhaan. Waan kana raasa'uuf miti. Ilaa waa tokko suura koo galabbataa rakkoo hin qabu. Garuu raachuun shawaadha naan hin jedhina. Ani tiriidantii Oromooti. Silxaana kan akka Oromummaarraa akka garna buusuu hin barbaaddan. Maaliif seetan silxaana akka anaaf silxaana kooti. Silxaana koo waan hin barbaadduuf intinidha shawaadha namnaan hin jedhin. Galabbata yeroo barbaadanitti. Garuu yeroo galabbattan kan shawaati kan intiniiti jettanii saawun kan Oromoo tiriidantii Oromoo galabbatne jedhaati galabbata. Ani tiriidantii immoo kana magaalaa Ambootiin fudhadhe miti baay'ee tiriidantummaa kana. Oromiyaa guuturraa irratti mari'ataniitu naa kenname tiriidantummaa kana. Oromiyaa guutuun naa kenna. Iddoo barbaadde iddoo fudhadheeti deemiti Oromiyaa guuturra zooreeti asarrasamu hedhiiti dubbisiiti sarrasi. Abbaa gadaa naa kennanaaf tiriidantummaa. Ummata Shawaa naan kennine, ummata Wallaggaa naan kennine, ummata Arsii naan kennine, walumatti naa kennine. Kanaaf intini amma chaachaatee silxaana koorraa na buusuuf hin hojjetiin haa dhokku. Ani silxaana koo baay'een jaalladha. Akkuma nuuf jaalladhuun silxaana jaalladha baay'ee tiriidantummaa. Naan barbaadu sanarraa intiniin jedhina. Raachuun kan Oromooti baay'ee. Ani nan gashu. Foon haadha koo tiriidantee Ambootti. Ani kan Oromooti dhugaa rabbi. Achi ani baay'een jaalladha silxaana koo bazii aggaataami. Foon otoo tiriidantummaa gaaf tokko amma nan yaada taa'een faa gaafii mana. Amma otoon tiriidantii Oromoo ta'uu baadhee Yesuus nan naabaqa. Kawwedha. Otoon tiriidantii ta'uu baadhee ani ninjaa. Ara dhiisaa waan kanaan hin qosamu waan biraa dhabuu naa wayya foonaa dhabu. Hagos koo dhabuu naa wayya tiriidantummaa koo dhabuu manna. Tiriidantummaan qallaalee miti foonaa dhagu. Tiriidantummaa koo dhabuu manna antini illee waan biraa dhabu. Keemboon foonaa dhagu. Na antini naan godhina shi tiriidantummaarraa nan baasina. Yoo na galabbatu barbaadan maali nama meeqa galabbatamaa oola. Ani intinina ani lafan siileessaa hundee. Yoo ni galabbatame maalan ta'a. Inni dhiigni koo dhaabbata see galabbataa mirga keessa. Garuu yeroo na galabbattan tiriidantii Oromoo galabbatneedha. Raachuudha galabbatne tiriidantii Oromoodha galabbatneedha. Oromoon usiin galabbata gaafsan. Foonaa dhagu. Maali galabbatamu? Raachuu jajjabe. Giiftii Oromiyaa. Siin immoo qoy sittani masi. Siin tokko bakka si arguu hin qabneettan si arge. Dhiisi har'aa kaastee giiftii Oromiyaa baga dhufte. Miseesiif erguufan ture. Dhiisi si argeera dhugaa rabbii dhiisi. Atis si argeera giiftii. Komantoota kee hunda argaan ture. Mucaan kunis akkasii jedheen darbeeshi. Amma si galabbatuufan deema jedhamu. Galabbati foonaa dhago. Oromoon siin gadhiisu. Kurkurroo Oromoo taata turte. Tiriidantii Oromoo ta'uu baattee kurkurroo Oromoo taata turte. Lakki ani kan Oromooti foonaa dhago. Tiriidantii keenyaa ta'e foonaa dhago. Baay'een isin jaalladha. Hagos kee dhabuu naan maqaadha. Maali hagos koo siin dhabu tiriidantummaa koo siin dhabu. Garmaamu tola foonaa dhago. Hayyicha sanyii gootaa yootu qalloleessa qolachuu beeku. Maatu tuqxanii tola nurraa eegdu. Hayyicha sanyii gootaa yootu qalloleessa qolachuu beeku. Maatu tuqxanii tola nurraa eegdu.
Nana, nana yala machako nana, nana, nana yala machako nana, no, yala machako nana, nana, nana yala machako nana, yala machako, na yala machako, lama chinama, nana yala machako, yoko te tola, ndi, oromo giti minsati, lama chinama yoko te tola. Sinitti naazorin bar yeroo nattaa zooree foonaa ko arrabsoo keessan samuunas guyyaa lama sammuun koo sirriin ture dhugaa rabbi. Keep spreading positive energy. Yeah, an Oromoo dhaqaa kanaaf sammuun koo nattaa zooree bar foonaa ko lammachi namaa yoo qotee tola. Maakimoo tiriidantii filattaa jedha tokkomoo. Indii maalidha tiriidantiidha malee.